gabaabumatti guutuu fi seenaan wal dhiisaniiru. Wanti siin jedhu kanuma. Bakka wanta haarofti hin jiru. Kana ati dhibbaa ofii namansiisan seenaanii dhuguma guutuu jibbiteetti kan jedhu kuni dubbii sobaatiini. Ani seenaanii dhuguma guutuu jibbiti jedhee yoomiyyuu taanee namanuun yoomiyyuu taanee jechuudha. Seenooni afaaniin amma sin barbaadu jechuu ni dandeessi ammaaf. Garuu keessa seemiti. Argitala qabsummaan la jettee torbee booda yoo seenaan natti ittiin deebiteetti laasee. Ati immoo gana walitti deebisuuf harkisuuf walitti yaalartamu maanni waansa. Dhaggeeffatu ani miti bar isaanii jirudha malee seenaanis hin sobdi malee hin jaallatu. Guutuun isa nan beeka akka jaallattu bareechite. Akkasuma immoo hin soba malee hin jaallatani. Kanaafiyyuu agam namni walitti nama bu'aa miti walitti mufata. Mufii sanatu sobanii afaan kanaan jedha akkasii sin barbaadu sin barbaadam namna kan jedhan malee dhuguma garaa sirra. Dhiifne ishee akkas taanaan argin dhiifte jettee yaaddi maaf immoo mana keessa galtee boosiree qoy. Maaf cannaqamteeniin. Dhugaa jettu. Mana keessatti galtee kan isheen boos maalii daare? Mana keessa galtee boosii dhugaa jechuun abjuudhaan agartee moo riyaa isheeti bare riyaa ishee ergite. Jechuun guutuun dhiisi jedhee malee wanti akka feete waan feete naannettu karaa guutuun nuuf malee wanti hin guunneef hin jiru. Bakka guutus immoo dhiisi kanan jedheenani jireenya keetu badaa jireenyi isaas. Ashama akkam jirtu hordoftoota keenyaa ani nagaa koodha. Akkuma jirtatti nageenya keenya sinaa gahu. Har'a kaakinoo deebinee walitti dhufneerra. Waan keenya numu guyyaa hunda waa macinkii har'a akkana jechaa ture oolla. Inni tokko yoo ulaan tokko cufamee ulaan tokko hin banamaa. Karaa tokko yoo gammanne karaa tokko waa hamtuun takka inuu nama mudatti. Innaa har'a immoo kanani asitti ba'eef dhugaa akkuma beektan kaaseenanitti waanan himee isheenis itti meera jettee maal jettee karaa tokko kanan jedhu sana nan gammada kanan jedhu karaa tokko immoo akkuma beektanii beekanii akkuma beekanii kunoo hojiin beekaa kaayi beekayyuu dabalatee kanarra gahee amma immoo kunoo deebisee jaalallee isaa yookaan hiriyaasaa jechuudha beekanii barbaachan deema jetteeti feenettis achumaan baddee ugaanan dhagahuyyuu kanaan amma otoo natti nimin ishiin kan deemte innaa beekas kana keessa galchanii amma inni erga baheeti amma immoo feenitti bakka buuteen isheeyyuun beekamuun intala maraattuu fileetan jedhasanii waan isheen keessa qabdu iyyuu hin beennu keettoodhaayyuu taate maal taate isheetu bakka akkanaa kanas hin geessa jedheen yaa ta'u maalaa ta'u isheen ammoo gaarummaa isheetiif ishee duuba deemte innaa wanti dhagaan hin jiru dhugaa dubbachuuf namni hundi nama ta'eef walqixa si miti walqixa si yaadu dhugaa beekuun immoo achi cinkii keessa jira erga deebi'e bakka isheen jirtu hin beeku bakka feenetti jirtu hin beeku amma immoo akkinoo dhugaa karaa kanas baay'ee nama gaddisiisa gaafa sin hin jedhu sababa nama tokkootiif jecha namni kun hundi gaafa akkana tatta'ee maal ta'u baay'ee nama dabbara dhugaa dubbachuuf innaa bakka seenan immoo akkuma beektanii guutuu bira dhaqeeraa bilisummaa akkana jedheen irratti arguu dandeessanii isallee kaasinuyyuu dhugaa baay'een gammadee sanarratti jechuun seenumti jabaattee ija jabaattee garaa jabaattee guutuu fuuldura dhaabbattee jecha kooyyuu dhageessee ani sin barbaadu guutuu sin barbaadu akkanatti baay'eetti qooste aarsiteenitti isuma dhugaati immoo onnee ishiirraa akka itti kutattee jechuun ishee baay'ee natti tole maaliif bakka dadhabbii yeroo baay'eeti dhiisiin baay'ee salache jenneen irraa isheen hin dhageessu maal hin jettu garuu amma bakka wanti hunduudhaa waatuma nama galaa akkuma jennu bakka guutuun akkuma gatii maala sin hin jedha akka isheedhaaf hin taane ishiinuu beekti jechuun kana booddee jechuudha kana dura waan hin taane waan baay'ee waan haasa'aniif amma deemtee isheenis guutuudhaas hin barbaadu jireenya mataa keetii eegalii waan ofii wajjin jiraadhu daa'ima waan ofii booddee na dhiisuun kee wanta oolleef waan ofii wajjin jiraadhu waan ofii irraa daa'ima qabdaa wanti daa'ima kee caalu immoo hin jiru jetteen dhugaa baay'ee natti tole kana jechuun ishee maaliif dhugumas immoo jireenyi wanti ilmoo ofii caalu hin jiru maaliif otoo akka bakka saasanis bakka ishees buutanii yaaddanii jechuun urufaa namatti murteessuu fi wanta namarra ga'e jechuun maal jechuun baay'ee ulfaata gaafan jedhu amma inni seena jaalate isheen isarratti jaalate maal jette guutuu akka durbeennu miti inni dubaroota 5 6 7 amma saayyuun beekamu bakka isaaf gurraa yaa fakkaatu maalaa ta'u bakka dhugaa
guutuun tokko tolche tokko hin balleessa baqa badii isaatu caala parsantii 80. Kanaaf immoo seenuun baqa deemtetii sin barbaadu jetteenitti jecha koo dhageessa. Garuu karaa kana gammadee yoon jedhe dhimma beeka irratti dhugaa baay'ee tokko na aarsa. Maaliif beekan dura akkasitti dararaa waan hin meeqe daggala keessatti bakka namni hin beeknetti tasa lubbuun isaa oolee nuuf galeera. Amma immoo isa barbaacha gaafa hiriyaan ishee deemtu otoo nutti hin himti ta'eeti nuun hin oofne. Maaliif baqa hin mari'anne kaasheenis gatiin jaalalaa kun waan baay'ee nama kaffalchiisa isinis beektu. Feenetiin deemtee beekaa dhabdeetti hanga ammaatitti bakka ishiin jirtus hin beekin. Akkuma jedhe fileetanittiin keettoo yaa taatu maal haa taatu sila ishii waaqatu erge jechuun cirrii nutti erge isheen baqa namni hin qabu maal hin jedhu akkanumatti maraatti namas maraachiti jireenya nama maraachiti. Amma immoo waan sin dhibu dhuftee ani seenaadhaan nam tokkotti wanti barbaade haa dhufu mana iyyuu haa dhufanii sittin bu'aa miti akka feene haa taanii anatti hin himtu malee na duuba waan tokko raawwatin hin jedhaani. Amma immoo dhuftee karra keenya iyyuu bartee baqa nama dhiba dhugaa intalli sunani jechuun maraattuu haa taatu qalbii guutuun qabdu naan galu. Karra keenya dhuftee dhodhoofteti seenaa sin barbaada akkana seenaa harkatti waa ta'uudhaaf jetteeti dhuftee waan hin taane dudubbisti jechuun kun maal ibsare achii kaama guutanis akka ishii dhiise hin barte na fakkaate ta'ee guutaadhaan waa waliin jedhan beeku ta'ee baqa dubbiin ishii borcuudha yeroo baay'ee borcuu kana jaalatti. Innaa waa'ee ishii yoo ta'ellee yoo hammaate seenuun obsumayyuu yoo dhabde kana booddee jecha goonni dedhee yaadu garuu immoo gaafan jedhu seenaan kaa dudduubatti sin deebiti hin beekamu kana. Anumatullee wanta riiskii jiru fudhata malee baqa kana booddee fileetanii maali ta'e akka itti buutuu miti ijaan garagartee akka laalle baqa. Maaliif kana duras wanta ta'e beekti jechuun kana duras wanta raawwatame beektu seenani kaa hammeenya isheerra geessa akka gaarummaatti guuturraa fudhattee gaarummaa isaa maal jette gatiin ijoollummaatti hafeefis waan baay'ee jette. Amma immoo garuu baqa namni hunduu jireenya mataa ofii jiraachuu qaba. Innis jireenya isaas baxabbaxee kan namaas baxabbaxee seenaan baay'ee inni abdii otoo hin taane jaalalli isheedhaaf galuu didee maalaa ta'uuf waan hin taane dudubbattee kana duras jecha keenya waan hunda keenya nu dhaga'uu didde malee ganam miidhamtu ture. Dubbiin kun babal'atee amma nan ta'u ture. Namoota kaan hin dabalatu. Garuu baqa dhugaa amma kaa erga ta'ee wanti noolle maalidha jedhu miti bakka noolle kokkolfaa deemu arguma jedhanii wanta noolle dhaqa baqa guutuu fi seenaan adda ba'uun isaanii dirqama. Immoo baaneeras garuu kaa dubbiin seenaa parsantiidhaan illee yoo nan haasa'uu dadhabe garuu immoo amma tokko manatti gaafan ishee ilaalu maal jetti maal gooti ananna dhodhoskiti garuu immoo baqa maal jetti fuulduratti baate immoo gaafa itti fuudhu ani yoonan guutus dhiise inni waan ofii dhiisuun qabu mucaasaa wajjin jiraachuu qaba waan ofii irratti takkaa garagarii ilaaluun qabu maal ishii ilaallata laalee dhiisee dhibbaa yoo dabalate jechuun baqa dhimma waan ofii maal ishii ilaallata dhugaa baqa keessatti inaafas qabdi kaa beektu gaafa siniin jedhu dhugaa yoonan dubbadhe inni naafti jechuun kaa jaalalli nama inaafsisa natti fakkaata. Maalumaaf waa'ee waan ofii guutaa uummanni ishii galchu hin jiru. Baqa jireenya mataa isaanii haa jiraatanii jireenya mataa ishee haa jiraattu jechuun baqa hiree isaa haa jiraatu isheenis hiree ishee haa jiraattu. Kanaaf immoo ati waan ofii irratti jaalachuun qabdu maalii wajjin jiraachuun qabdu ija koon nama biratti si arguun barbaadu ani akkanan ta'a wanni jettu kana booddee hin jiru jechuun hiriyoota ishiis tutuskiisana kana booddee waliin mari'anneeti kan nuuni maal jennu jedheenira. Maalumaaf immoo erga akkasis ta'ee kanas ta'ee mee hiriyaa ishee takka jirti kana dura bilbilaan walitti haasa'aa turre ishiin jedheeni mee waanuma jettuyyuu waan ishiin jettuunis dhufaa jirti na fakkaate walumaan inaasofne. Innaa kinoo amma mee hiriyaan isheetis dhufaa jirti innaa mee waan ishiin jettu ilaallaa inoo as geessetti kaameera cufnee deebine. Jirta? Nagaa? Jirra. Naguma kinoo jirra kaa homaan jennu. Mee haasa'ika jechuun waan dhufteef sila akkanattee bilbilaan dudubbannees wanta xumurres miti xumuramus immoo wanta hiikaa godhate miti.
Ini sirriidha akkuma jette yaaduma sanaan addaanis waan biraa haruuti kan inni haasa'u jedhu akkuma achitti sittime ani beeku meeqoo hime maal godhe jetteeti. Gaafa hin jedhu bakka jechuun dhimma seenaadha miti dhimma seenaaf guutuudha. Garuu sanas ta'ee kanas ta'ee seenani kana booddee jireenya mataa ishee tokko jettee eegalteetti. Bakka guutuunis jireenya mataa isaa jiraatu seenu isheenis obboleessa ishee wajjiniin wanta hin jedhe dhageesse bakka akka barbaannetti walii gallee hin jiraanna. Ati immoo wanti akkana ta'ee kanas ta'ee jettu hin jiru jechuun namni kabaja namarraa qaba miti. Erga jettee sinu badda jedhee ishi jedhee walii gaafa hin jedhu bilbila kiyya ishee irraa fudhatteeti miti. Akka ishi hin haasofna rakkoo hin qabu. Innaa bakka gabaabumatti guutuu fi seenaan wal dhiisaniiru. Wanti siin jedhu kanuma. Bakka wanta haarofti hin jiru. Kana ati dhibbaa ofi namarsiise seenaanii dhuguma guutuu jibbiteetti kan jedhu kuni dubbii sobaatiini. Ani seenaanii dhuguma guutuu jibbiti jedhee yoomiyyuu taane namanuuni yoomiyyuu taane jechuudha. Seenooni afaaniin amma sin barbaadu jechuu ni dandeessi ammaaf. Garuu keessa seenuti. Argitala qabsummaan la jettee torbee booda yoo seenaan natti ittiin deebiteetti naaseen. Ati immoo gana walitti deebisuuf harkisuuf walitti yaalartamu maanni waansa. Dhaggeeffadhu ana miti bara isaanii jirudha malee seenaanis hin sobdi malee hin jaallatu. Guutuun isa nan beeka akka jaallattu bareechite. Akkasuma immoo hin soba malee hin jaallatani. Kanaafiyyuu agam namni walitti nama bu'aa miti walitti mufata. Mufii sanatu sobanii afaan kanaan jedha akkasii sin barbaadu sin barbaadam namna kan jedhan malee dhuguma karaa sirraa isin jibbitee miti. No amela waa'ee guutuun hin jaallata seenaanis akkas ila seenaan bakka wanti hin jijjiiramne hin jiru miti hundi isaayyuu garuu seenaan kana booddee bakka akka dhiiste dhibbaan dhibba bakka gaafa hin jedhu bakka dhiisetti dhawwaata dhiiste jechuun immoo itti namanini amma kana hundaaf itti namanini seenaan hin jijjiiramti boorila argita guutuu malee hin taa'u ittiin samma seenaa yoo sitti koo ati obboleessa jedha miti obboleessa ana amma obboleessa kootiitti waan hunda isaa deemeetti naasa'u riyaa koo itti garuu wanta keessa koo jiru itti naasa sibira bakka dhiisee kana booda guutuun barbaadu sin jechuu dandeessifte garuu ana bira dhuftee kabira haasofte. No sibiratti dhuftee haasoftu malee seenuu nama bakka amalli ishee jijjiirame bakka ilaalchi isheen guutuudhaaf qabdu bakka negatiivatti deemara jechuun jibbaa gas mara otoo hin taane jaalala keessaa baarti bakka jaalala guutuu keessaa baate kanan biraa eegaluuf kana malee wanti seenanii abdii irraan kutannee maali jettu dursa sikkoo akka jaalattu beeka garuu bakka yaadhiistu jedhee mitiire itti meera bakka in dhiisuu qabdii dhiistettis immoo kanaaf immoo in dhiifne ishee akkasaan argin dhiifte jettee yaaddi maaf immoo mana keessa galtee boosire qoy maaf cannaqamteeniin dhugaa jettu mana keessatti galtee kaan isheen boos maalii daare mana keessa galtee boosii ogaa jechuun abjuura nagartee moo riyaa isheeti bare riyaa ishee argite jechuun riyaa isheedha nan beeka inatti himattini isa natti himattu sittin himattu maaliif obboleessaa hangafadha akkamitti bicha jira miti rimaadhaan sitti himaa kanaafuu ishee natti himattu ilaalime dhiisi jettee isheen gaffeeni mee aarii ishee kana hubadhuu fiitii obsiitii waan fedhii ishee sana mee guutuutiif hatumti ani waan humna kiyyaa jechuudha ani waan humna kiyyaa guutuun dhiisi jedhee malee wanti bakka akka feete waan feete naanettu karaa guutuun nuuf malee wanti hin guunneef hin jiru bakka guutus immoo dhiisii kanan jedheenani jireenya keetu badaa jireenyi isaas hin badaan seenaanii guutuutti heerumtu hin barbaaddu tuttan isa kana ani mitiyyuu nan beeka dhibbaa jechuudha garuu iddoo nama dhaabbannaa dhabeefitu akka dhiisu kana akkasiin gochaa ta'an nan beeka garuu immoo seenaan rakkina ishee kana boo'uusa seen ganamaaf galgala buusu kana argaa taati. Boo'a jettu naa galaan jiru maa boosii anaaf ishee dhamtee wal bira olee bulu. Boosii jechuun wal bira bulanii qofa miti. Rakkina koo kana na bira oltee na bira ol buluu dandeessa garuu rakkina koo kana arguutuuni. Sirriidha garuu kanaafiyyuu boosii seenaa ilaalime sirrii mata dhaggeeffadhuun hime yeroo sana siif gala siif maaliif si biratti kan biraa haasa'uu dandeessi ana bira garuu kan isin dhuftee natti himattu kan biraadhaani. Dhugaa seenaa ilaalime seenaan bareeduma dur qabdu amma qabdi ilaalime bifirraa ka'ee buuqqattee seenaan bifa moo maal godhu silaa inoo awwaa gaabii bakka bineensa halkan dhiisu deemu dhiisee akka guyyaa deemu sila kan yuusee akka itti deema akkaman godha isheen maal godhu bifa ishee miti sammuu ishee iyyuu hin dhabdee ni ani kana hundayyuu kana riiskii itti fudhee dhiiseedhaan malee akka wal beekumsaa guutuu dursan maatiidhaan jaalannee wanti meeqa ta'ee raawwatame hundee kana yoo ta'e seenaan ani kanan dhiisi jedheen manatti deebi'i booda. Inni maa sirrii keedha garuu immoo amma nama yaadatti taatetti yaadda mitiire.
seenaan koo guutuu faana koo amma kaleessa argite miti kaleessa jalqaban miti waan meeqa waliin dabarsanii amma kaatee amma dhiisuu hin dandeessuuni waan meeqa yaaddeen ati immoo rakkina see sana hubadhuufiiti akka obboleessaa tokkotti mii waan seen maasi gargaaru jedhiiti amma yeroo seen rakkina keessa jirtu kana biratu dhaabbattee natti tola dhugaa. Mee ati amma akka hiriyaasheetti ati ergan ati obboleessa chaartami maal akka godhuu barbaadda? Ishi maalan godhaaf seenadha? Tole mee kana godhii akkana godhii feetta hubadhu etta akkamittiin hubadda? Akka rakkina seen hunda isaa kana keessa waan seen jirtu kana. Kinoon boosetta sirraan dhagaa akka boossu akkamittiin hubadda? Sirriidha bara akkas godhii dhiisii kana godhi jedhichuu dhiisiiti mee maal rakkatti maal si gargaaru jedhiiti moo haasofsiisa. Baqa dubbii seenaa ana biratti dhufteeti gadda isheen arga malee maan buuse silayyuu waan fayyif akka jedhi demoo adhiis jetti gorsiinii amma reefu karaa sirriirra jirti inniti jedhi itti minaa jette ani yoomiyyuu taanaan seenaa guutuurraa adda bahee jedhee dhaqee seen gorsu garuu immoo amma naa danda'ametti karaa seen sirrii deemtu akkas jedheen seenaan jajjabeessaan malee seenaa guutuutiin dhiisii jedhee itti himaa. Amma ilaa wanti isin galuu qabu mee isin bal'istee otoo yaadde hin bal'ifamee otoo yaadde ani ilaa karaa ishee dhiistee iftoominaan dubbatteetti maal jetteedhe gaafa nabdadhee keessa kootti ofamanu duuban immoo kinoo waa'een beekoo sababa hin taane keessa jira isan dhibbadha amma immoo akkam taatetti feenete onni se wayyuu waa'ee feenetti waa'ee maal sila seexana mul'anne wajjin deemti gaararraa atti bilbiltee intala fileetan jedha sanitti bilbiltee eessan geessitee maal akka ta'e hin beeku achi ana beekan naa cannan amma immoo asii dhufee isheen hin boossii obboleettiin kee ittiin natti maa xiqquma ishee nama yaadudha malee maal taatan isin bakka jaalala malee hin jiraatamu maanni yoo itti himte maannati. Isaanis ukkoo barbaadanii miti ukkoo kana hundumaa kan ta'e. Hinde barbaadanii miti bakka barbaadanii miti jechuu miti. Kanaaf barbaadanii argitee hubaatee bakka gaafa fedhii isaatii hundaan hundumtummoo numa sirra ta'anii ammas ta'u obsa barbaachisan waan hundumtummoo yoo obsitee amma isheen jechuudha. Icciitti dirqama hunda natti himatu hin taane beekotti baazawaa obboleessa siyoon ta'e garuu beekoo nanaa ol akka ooleef isheenis bareechitee beekti ni hunduu beeka garuu bakka sababa nani waan hunda hin jenneefi kan koo rakkina see kan hundumaayyuu kana keessa seene koo seenaadha. Seeneera isa fudhadheera oolmaa baasuu hin dandeenyaanis isheenis garuu immoo bakka erga ta'eeti kinoo hiriyaan saayyuu bakka hin taane galteetti gaafa siin jedhu dhugaa. Mucatitti sana amma akkam gooname hundoom kan guutuu seenaadhaan guutuu dhiisu kan jedhu dhiifne mucatitti sana akkamitti isaan gidduudha akka ba'a. Rabbiin akka baafnu tu waliin mari'annee yaade rabbiin. Ati waliin mari'achuu waa'ee eenyuti immoo waa'ee eenyu. Sheekii kan jedhan sana kaa. Maallee mi'aane dhimma guutuuti irratti isheen keessaa baatu dheni mari'adha maallee ilaallata. Dhimma guutuu irratti miti guutuu bicha miidhaan jirtu masitti hunduma namaa labseen hin geene koo hunduma badaa labseen hin geene koo hunduma miidhamaa bara. Koo guutuu bicha osoo hin taane hunduma namaa miidhaatti bitiire. Inni sirriidha garuu hunda kana keessa akkamitti akka ishee baafnu bichaatu mari'anne rabbi. Maalumaaf wani waaqa jalatti feenetii akka nagaan galtuuf waaqa nan kadha garuu immoo waan jiru bakka ani dhugaa dubbachuuf kana booddee jechuudha. Waanuma naasa'us hin beeku na jalaas babbadaara jechuun asirraan gaafa naa ta'e hin ta'u ta'a asirraa waan biraan dhagaa maal ta'a ani maalumaaf jechuudha. Atis erga kanatti yaaddeenii akkamitti ta'a. Yaaddii taane jira mitiire karaa kam yoo deemina baasa karaa kun immoo sirriidha karaa kam sirrii miti jedhiiti yaadiiti miti jedhi waan hundi isaaf immoo waan barna barbaadde jedhu akka jiraatetti immoo sibiraan jiraati natti himadhu waan fiifiyyuu. Ani akka hiriyaasheetti maala sitti mabitta bakka dubbii dheeressuun barbaadu dubbiin dheeratee farreetti sin fe'an jedhu mitiire bakka akka isheen dhiistu akka jireenya mataa ishee jiraattu akka jireenya maatii bakka kana booddee tokko itti akka eegaltuun barbaada waan ta'eef atis suuta akkana godhii waa'ee isaanii keessa immoo wanti si galchu hin jiru waa'ee guutuu fi waan ofii keessa wanti si galchu hin jiru jedhiiti itti atis akka hiriyaatti malee adda bahe jechuun illee sitti ulfaatu gatii guutaa beektuuf gatii ishee beektuuf sitti ulfaachuu danda'a. Anis shira kana xaxa waan shira xaxu isinitti fakkaachuu danda'a garuu ani seenaa dhabuun barbaadu har'as ta'e boru sababa guutuutiin na dhaggeeffadhu la kanaaf immoo bakka namni kamuyyuu sababa isaatiin illee na jibbee ani yoonan seenaa oolfadhee akka isheen hin maraanne akka maal hin taane yoonan godhadhe anaaf waan tokko bakka anaaf obboletti koodha miti wanti isheenaaf caalu hin jiru so ani bakka dhugaa kanaaf jedheeni malee akka adda baanee akka duursaa haasofnee miti. Anis osoo akka obboleettii tokkotti anis kanumaan godha waamati gochaa kanumaan godha garuu immoo
Ani fati dhiisiteedhaan jennee fi wanta dhiisuu hin dandeenye. Isheen dhiisuu hin dandeessu. Akkam godhune akka in jaalatti. Kanaaf isheen immoo isarraa adda baatee jireenya gaarii jiraatti kan jedhu dubbii sobaatiini. Ani laa'in bakka waaffeesaa ta'uu kanas haa ta'u maalumaaf wanta hundumaa dhawaata itti nanaasaa waan hubatu ta'e hin ta'a yookaan bakka dhimma jirutti ceena malee ani dhugaa dubbachuuf wanta dubbadhu na jalaa badaara. Waan feebiyyuu siin bilbilaa wanta jiru immoo sitti naasaatiin. Ayyaa ta'u maalumaaf jedhu ayyeessi bakka.